Dhukkubsateeti Kana moo yoo naga'u? Kana yoo kaayatanii jaarsi yoo du'e kaayatanii birri. Dhukkubsateeti moo naga'uma maal ta'ee kan maal ta'ee? Birrii osoo hin taane tana tokko qubee qubaa gaafa Jechuu kana. baastee morma godhatte inni du'ee. Du'e. Lakki habiliin rakkoo hin qabu. Habiliin rakkoo hin Maali qabu duba? kuni qalabatichi. Asirratti Kam kana? qalabatiin ka qubaa sun akka. Kana yoo kaayatte rakkoo qabaa? Ee isa rakkoo qaba isa jechaan amma jaarsi kee amrii yoo ta'e akkas godhatte shamarri kiristaanaa fa'a. Yoo jaarsi du'e akkasii godhatan waan sana. Haa lakki ani beekaa natti tolee ture. Kana ooftaama. Haa? Natti toleeti. Maal jira moo maal? Kaas. Ati kana kaas, ati kana kaas, kana kana. Ati kana akkana godhi mee kana akkana godhi. Kana akkana godhi. Kana akkana godhi. Maa atuu ka friendii keetii kaayyattee manis ka friendii keetii daraartuudhaami. Yoom qalabatii WhatsAppii kaa'ee ka friendii kiyyaa maqaa. Ee daraartu. Ee kuni ka friendii kiyyaati kan kee qalabatii dhaabadha. Qalabatii yoo godhatan amma laal gaafa an amrii ta'e jaartiin tiyya kana kana mormarra godhatti yoo kana jaalattu isa kana baaftee ka qubarra. Baga godhatte Akkasana. baga godhatte ka biraatti illee godhadhu an garuu kana natti toleetiin godhadhe okay? Yoo fete maqaa si guutuu asirra barreeffadhu minaa gabbaayini. Innaa an kun natti toleeti. Amma anaafati sanaa isaan jirru bar jecha walii himaa jirraa mi lubbiyyee. Bakka dhiisi dhiisi amma dhiisi dhiisi. Walii himuu jirraa bar. Bayi. Jechuun abilii uffatuun bareedaa qubee qubaa kana achirraa baasi jecha maafi. Amma jaartii mucayyoo jaarsi jalaa du'e jedhee namni illee onni jedha. Wanti akkas daamu hin jiru. Dhageesse? Maashaallah wallaahi. Wal qabaynaa? Isiin illeen maqaa kan kee Wal qabdu qabaynaa? haa qabdu jechuudha. Haa? Friendiin ta'e maqaa faa qabdi. Libbii. Ati daraartuu qabda. Maashaallah warra wajji waaree, wajji qorrafaahee, bultii wajji jaaree, wajji jiraatee, akkasitti ilaalu kubrii wajji jiraatu rabbi sinaa Wal godhu. qabaynaa? Laazima. Wal qabaynaa? Adaan. Wal qabaynaa haadha du'aa'ii? Oh. Wal qabaynaa amma ani ka gaafadhe xaabiyaa biraa xaabiyaa biraan. No. Oluma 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 oluma. Teenya dubbiin oluma. Teenya dubbiin oluma. Jibbutu jaana tulee. Leenca saree ma. Hin beeku waan. Teenya dubbiin oluma. Jibbitu jaala tulee. Hiikkattus gorollee. Lubbuyyee mataan kun na dhukkubaa jiraadha. Silaan ammas bira jiraadhe sin dhukkuba. Mataan na dhukkubuu jira. Silaan ammas bira jiraadhe sin dhukkuba. Haa? Silaan as bira jiraadhe sin dhukkuba. Maa? Hmm? Maa? Hin dhukkubu anaatu beeka. Anaatu beeka maaliif rakkatte? Maal naa goota maa? Anaa beeka. Ee kana ooftamu. Haa? Rakkannee bar rakkannee bar nuti. Rakkannee si wajji. Akkin jedhe Haa. lubbiyyee Oh. Diredawaa yoom ba'a? Guyyaa har'a maal isa guyyaan guyyaa har'a malee guyyaa sadii hafe. Guyyaa lama moo sadi? Guyyaa sadii hafe lubbiyyee. Akkasiin jedhanii? Yaa akkas naaf fakkaate akka ballama. Olala. Congratulations Saa olala. wallaahi lazim baay'ee takka gammadeeraan. Mee gammachuu dandee akkamitti ibsattame? Gammachuu dandee lubbuyyee tara kudhannaan jee. Akkamiin? Lubbuyyee Lubbuyyee tara. Taakka. Lubbuyyee. 2 harka ol qabi. Harka ol qabi akkanatti Lubbuyyee. hanga takka 10. Dhiisi Fatiyya dhiisi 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 dhiisi. Haaraan akka caataa. Dhiisi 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 dhiisi. Hayyee 2 2. Lubbuyyee. 3. Lubbu shaashaayyee. 4. Lubbu kuuliyyee. 5. Lubbu timaatimiyyee. 6. Lubbu qaaraayyee. Lubbu shunkurtiyyee. 6. Lubbu shunkurtiyyee. 7. Lubbu chokoleetiyyee. 8. Lubbu chokolootattaayyee. 9. Kana oofti. Rakkanne wallaahi laazim. Ay, Oromoo rakkisna naaf jecha. Ayyee. 9. Rakkoon tokkoon qabdu. Lubbuyyee. Wayyee 10. Lubbu burtukaaniyyee. Alaas. 10. Kalaas kalaas. Nayyaanne obboleessa kiyya gaarii. Si haadha obboleettii tiyya qaalii. Sirriitti. Dalagarraa akkam himee jiruun akkam fakkaatti mee dalagarraa jajjabaatti akkam dalagaan maal fakkaatti mee gaariidha. Jiruun biyya namaa tun takka olii takka gadi mee akkam himee jiruun biyya ormaa tun maal fakkaatti. Alhamdulillah. Gurraattii tana fakkaatti. Warri guddisee. Alhamdulillah jetta. Amma silaa barati. Silaa amma barati amma silaa barati amma silaa amma silaa barammaate haa silaa baram. Silaa barammaate silaa barammaate. Irena yaana siyaa taphattu. Akkam amma kam jettame maal jirtaa yaaddamtee dhabamtee an obboleettiin tantee gurraattiin si yaaddii si galee. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Amma kophee faa godhe anis birri kiyya kanatti kophee faa yoon kaayyadhe fireendiin teessan naan lolti. Kana qawween abbaa jamaal ajjeefte. Maal rakkoo qaba? Atis haa kaayyadhu. Atis haa kaayyadhu anis faa kaayyadha okay? Amartiin hin baasa. Maaliif? Maali nan feetu? Ana obboleettii nan ta'e. Ni fedha obboleettii tiyya qaalii. Obboleettiin maal godhaa qaadharee obboleettiin na wanni mageesteetti. Hayyee dhiifama naa godhe na of galchi. Obboleettiif jaartiin amma wayii kilaasii tokko galanii ma? Maali ani ollumaan gala haa maali kilaasii ollumaa gala. Kilaasii san galtii. Obboleettiin kilaasii san galtii. Kilaasii san galtii haati manaa kilaasii kana galti. Maashaallah tabaarakallah. Jechuun already bakka. Ana obboleettiin teetillee rakkoon qabu haa. Ichuma manuma wal cina Atillee ol lama kiyya gala. Siraachi fagaadhu isaa walala. Kam? Uzurri uzurri. Ol buti ol buti. Amma fakkeenyaaf ani obboleettiin tante amma hoggaa ati fuute eenyu aruusa si teessisa? Eenyu aruuza si teessisa oggaati fuute? Aruuza asitu na fuudha gaa. Siin na fuudhaa? Aruuza fi obboleettii qaalii tiyya ta Oromoo tana Arafaatee warra Harargitti situ na fuudha. Okay. Anaatu si fuudha. Miizeen taatu ati? Anaatu. Miizeen aan taatu? Miizeen aan taatu? Niin ta'a. Waya galaafattaa achitti. Wayi galaafattaa miizee si godhee. Maalin galaafadha? Agaa. Maal galaafachuu kaa jettu? Miizee si godhee wanti jaartii galaafattaa ree waan kana akkam jettu. Ani jaartii keetirraa guddaa hin qaba. Addummaa ishiin jaartii obboleettii. Anis ani ani affeete warri obbolee. Wayi waan akkannee uummata. La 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 li. Gadhee oofin ooftaa waan oofuu barbaaddu. Oo. Rakkannee bara. Wayi waa rakkannee. Ani bar. Miizee taasa. Miizee taata naan jette. Miizee taata naan jette. Maa miizee yoo taate obboleettii tiyya qaaliidhaami. Anis obboleessa kee qaalii na jaalattaami. Anis obboleettii gurraattii qulqulluu tana tan jaaladhuumi ati. Shugguxii tiyya. Maashaallah tabaarakallah. Shugguxii tiyya. Guyyaa arusni galee manuma saniin isin wajji bula haa guyyaa duraa. Maa. Maal rakkoo? Oromoo sagalee Arabaa xaabiyaa kalaqalte. Jechuun maal rakkoo qabaa? Maal gootatti maa guyyaa san? Guyyaa halkanuma duraa saniin bula. Eessa bultaree mana mushurraa bultaaree mana mushurraa bulta moo mana akkam maal jechuudha? Musharraan maal? Mushurraa jechaan fuudhee gaafa galu ati maal godhuu? Jechuun halkan san maal rakkoo qabaa halkan san baqa halkan san annumaan bola obboleettii tante qaaliidhaami namoonni dara ani namoonni dara fitti na dhiyeessitaami saa walalaa. Ee ofiisi dhiyeessa nama hundarra. Kana oofti lubbuyya siree faan jirtu. Inna. Lubbuyya siree faan jirtu. Egaa anis ijoo nan caqas. Egaa lubbuyyee. Egaa amma fakkeenyaaf gisee aruusni galee qashote guyyaa aruusni gale san halkan shanii bulaa halkan san booda isinii wajji bulaa. Ani uffata keessan isinii fi miicaa innaa nyaata faxara isiniif hin godhaa iraata isiniif hin godhaa. Si galee? Subii kee jechuudha. Bakka hunda bishaan isin waan barbaachisaa ta'e uffata keessan isin babaasee maal ta'ee kana kana godhee fataa isin godhee jechuudha. Ani isiin dalagaa ni deemtee migize gizee gizuma isiin dalagaa deemtee atillee obboleettii tiyya tana mee jettee. Dhaabee karaa biraan barka kutuun Salaam alaikum. Dhaabee nu turaa gara kanan taala buyyee. Kana oofti lubbii kana irra gino. Amma fakkeenyaaf amma gisee harka ishii waan jettu filata kan qabdu. Maali rakkoo qaba? Rakkoo qaba? No, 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 okay, no. Amma bakka ni jiraame halkan sana arroosni haa galu aanaan biizee isni taa ogguu bakka arroosni gizee ta'e Aruuza gizee aruusni gale faxara keessan anarra, hiraanni keessan anarra, uffata keenaa ishee mica uffata ishee anaatu miicaafi waan barbaachisa mana asnaa jiru kana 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 akka xayyaaraatiin godha. Bakka isin bakka walumatti jaarsasii bakka gammachiisuma malee ishii wanti si qabatu faxara anaa godha, waan barbaachisaa ta'e anaatu godha. Okay? Maalumaa fulataa kana muluu naa kafaltaa lubbuyyee mindin ነው እሱ maalumaan siif godhee fulataan kun muluu maali? Kana hunda yeroo naa gootu kana akkam dubbiin kun? Ani jaalala keeti fasoo hin ta'in, obboleessa kiyya. Ani yoo itti fuutee bultii jaarte arsiifin gammada. Wallaahi laazim. Maaliif? Gammachuma kiyyaa fi Yaa! Yaa! Amma haa barbeekta namni haruma dhufee siin jaaladha. Yeroo Haruma dhufee siin jaaladha. Bakka sanii adda naa baasi. Yaa, addaan si baasa. Amma fakkeenyaaf already namni tokko dhufee siin jaaladha jee walitti himatee adeemsuma keessa haala malli namaa. Jechuun kiyya achi biraa miti bar, bakka yeroo amma dalagaa isiin deemtu fa'aa. Bakka sana adda. Yaa, siif nama fadiyyee tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e, siif nama. Amma fakkeenyaaf namni kun already namni wal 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 ani ishiin jaaladha ishiin na jaalatte jee namni walitti ni himata si galee. Achi booda adeemsuma keessa yaanii bakka adeemsuma keessa wal jaalachaa namni kun walitti dhiyaachaa deema akkasii bara isaa walalaa. Na achi booda ani jechuun jaalala anaaf ta'e walitti hin qabu. Obboleeyyiin innaa isii gizee fuute waan barbaachisaa ta'e isiniif hin godha. Atilleen akka ganama subiin kaatee ispoortii dalaydee maal wanta akkaan. Kana of biyya. Wallahi waraana dhugube, wallahi naasii waraana dhugube. Amma ija akkasi goggootee inni hin godha. Ispoortii. Wallahi waraana dhugube. Innaa hogguu isii abba fakkeenya afaan obboleeyyi amma nama hundi rafitti na dheessite akka lubbuyyee. Obboleettii xiyyaa. Lubbuyyee maaltu fide? Lubbuyyee maaltu fide? Obboleettii xiyyaa sirriitti ofitti dhiyeessa. Ofitti na dhiyeessite. Amma hogguu kote amma obboleettii tiyya tana namni obboleeyya kan wajjin dhalatan bichi miti. Obboleettii tiyya ishiin tunis obboleettii tiyya, obboleettii rabbiiti. Jettee gizee gizee mana na bira dhuftee qamaatee deemuu dandeessa kifilii kiyya sii galee. Okay. Rakkoo qabaa? Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Normal. Waggaati kilaasii kiyya dhuftee qaqqamaatee bakka anaafis suuta suuta adeemsa keessa walii galuu dandeenya. Akkuma walii galletti Waliigalteen kameree anaaf ta'u. Badi dhaabee kana keessaa baanu, wallaahi kanaan na dhukkube. As biratti waan kun manaa ta'uu qaba dubbii. As biratti waan naan galintu jira. Waliigalteen anaafatti waliigallu obboleeyyanii kamiree waliigalteen bira. Adeemsa keessa inni waliigallu maali? Jechuun waliigaltee keenya obboleeyyanii already obbolummaatti jiraanna. Innaa amma wayii fuutee hin fuune bar dardara jaalallee qabda malee namni wal jaalate waliin harkatu hireen qoda rabbiiti. Si galee? Beekee bara amma iddoon naan galin Ati jette. hin galle bara. Iddoo akkas jette sanitti already ati obboleettii walii erga galle akkamitti booda adeemsa keessa kam walii galle? Duraa walii galle irraa obboleettii qaaliidha. Gaariidha. Obboleettii jaalatan. Obbolummaa jechuun kan guyyaa keessaa wal baran si galee? Akkas. Obboleessa jechuun yoom dhaloota qofaa? Obboleessa jechuun. Naa waan isin jechuu barbaade namni hantuunni mee jecha kana gadi fageenyaan dhaggeeffadhu. Wallaahi arafan maal naan jette? Gadi fageenyaan laal lubbuyyee maal naan jette? Hantuunni haalaa dhufeeti hamanaa baafatee. Mee kamin jee hantuunni haalaa dhufeeti kamanaa Dhageenye baafatee. wallaahi. Irraa si deebi'a. Hantuunni Biyyee maaf jette waan kana? Kursiin sii fidaa. Dhagahi hawani siin jedhe. Hantuunni haalaa dhufeeti kan manaa baafatee jetti Oromoon. Naa mammaakni kun ifa naan galle akkam Oromoon haa hiikame. Itti Laal ati hantuuta. Hantuunni kaalaa dhufeeti kan manaa baafatee. Kana jechaan jaartii tee baaftee ofiisitti heerumuu feetii. Jetti takka wayii as jala. Kana oofte lubbiyyee nama. Hantuunni kan manaa baafatee kaalaa baafatee manaa baafate. Baay'ee tasaa. Eh? Kofli ofirraa. Absolutely. Ati hantuuta jechaan Oromoo sagalee ta'aa fi arafaate xaabiyaa qalaaqqamtee jaarrata. Hantuunni dhagge hantuunni kaalaa dhufee kan manaa baafatee itti yaadne deebisaa si deebisanii jiran. Saa walala. Sanumaa deebi. Yaa yaa. Magana ofirraa qoricha bitee. Eh? Ofirraa kaasi. Rakkanne wallahi laazim rakkanne. Qoricha bitee hantuutuma ofirraa eega. Amma mana ka alaa san. Ka manaa karaa mana galee ka alaa san eega akkanatti hin baay'anne. Akkam jette? Dhagee waan takka wanti beekuu qabdu. Kaasii fuularraa kana. Akkin siin jedhe. Kaasii kana fuularraa. Ka alaa sana kanas seenu ka manaatu mana jira ka alaa san qorichaan eeggadha akkam jette? Dhagee kaa. Way deebisanii likkuma deebisanii warra balgaama. Ayyoo Oromoota nama wayii si yaabbisoon jedha. Oromoo sana sitti tolteemi. Wallahi ni jaaladha. Ani immoo yeroo ati Oromoo. akkanatti bohaartee kolfitu kan adda sana jedha. Dhagee dhagee bar deebisaa likkisii deebisanii deebisaa quuftu. Lubbiyyee mataan na dhukkubaa. Maal si ta'e? Ani immoo deebisaa Ani qoricha bita kan alaa sun akka hin seenne. dhagee qoricha bituun caalaa Akkam jette? hantuute jechuun ani kana Qorichi hantuutaan jira kinoo ka gurguramu gabayaa muluun. Qorichaan dhagee ani jechuun hantuuti hin mammaaksa seenneef. Ani mammaaksaan si mammaake malee nuti warri harargee nuti jaalala beeyna nuti sii galee. Ani sii galee Hin jenne ati asoosana. maagaa. Ati ta'in ani jenne an qaalee heetiin godha. Yoo amma hayduu inaan jette niin du'a diriqa qabadee amma duu inaan jette qabadhu diriqa diriqa qabadhu Kana oofti. diriqa qabadhu Kana oofti amma. diriqa qabadhu Yes, bakka. buku. Yee yee. Ti. Wallahi. Ati kittimmi Safaatan safaataadha. diriqa Aburraa. qabadhu. Tara kamii dhume ati hin jedhu ani. Ati Arsiidhaan Harargee. Ta warra Harargee. Ati Harargee Qulqullittii ta'e hin warra jenne? Harargee. Harargee ta'e hin jenne? Daa'imman warra Harargee. Egaa Harargee maa Harargeen Harargee maan si beekti kalaas. Si jijjiiruu hin danda'an. Lubbuyyee. Maqaa hin balleessin mee maqaa malee. Maqaa balleessuu miti maqaa ol sin qabdi malee tun mucayyoo. Wallagaa nyaadhaa ijoo waliin hin. Fuula kee akkas hin godhin. Maaliif akkas goota? Silaa wajji rafne amma Dhiira shirra. na fakkaata. Fuula kee akkas hin godhin. Amma Silaa wajji rafaa rafne deemee ni hirribni na fayyada. qabee haa xiqqishu sa'aati. Lubbuyyee ani arsiidha. Harargee ta'e naa maaliif naan jetta isaati? Ati Harargee. Arsii Arsiidha. ta'uu hin dandeessu. Ani Hin Arsiidha. danda'a. Harargee ta'uu hin danda'u. Oromoodha. Oromoon tokko Arsiin uumame, Harargeen Harargeedha. Moo rakkacheet? Jijjiiruu hin dandeessu. Galee. Fadii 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 xiyyaara Abbaan maal kee Harargee. Fedhii namaa irra dhaabatuun hin jiru zamana kana. Isa dhiisi amma. Waa'ee rafiitii illee mataan na dhukkubaara. Akkam jettu? Hirriba fedhaa. Irafta rafi rafi deem rafi deem rafi sirra bashu deem. Sa'aatii 2 rafuu qaba. Onlaayinii irraa bahi atillee dhageessee xaabiyaan kalaqqalini guyyaa 2 kana raftii qabda. Dhageessee baareen dhufuu fedha keessaa na dubbisaa. Ijoollee waayitarsii barbaadanillee keessaa na dubbisaa. Waayitarsii dalaguu dandeettan isinii galee biyyarraa. Fi Bahareenii keessa waan kana keessaa. Ijoollee dhiiraas Buyyee maal karaa biyyarraa dhufuu barbaadan. Firii viizaadhaan. Fireettanyaa ደግሞ waayitarsiidhaan. Suudii Jimmaa. Connect na godhaa isin jedha. Dhiira shamara shamara firii viizaa wajjin. Innaa hidhattee bebbareeddee seeraan uffattee seeraan teettee diritti jettee takkatti mashiitima takkatti osoo hin taane amma amma uffata kee jijjiirattee mallaqa qabdaa jijjiirattee sii galee oo an obboleessi kee waan danda'u support si godhaa. Miqqanyaa tante akkasitti mataa qaqqabu.